Addunyaa tanarra hamma lubbuun jirtutti waa hunda caalaa mul'ataa fi abjuu kee hordofuu qabda abbaa kiyya. Tiyya maraata. Kan maraate si'i malee anaa miti. Yaa abbaa, hamma lubbuun lafarra jirtu dhugaa michoonfadhu, soba irraa fagaadhu, namoota dadhabaa gargaari, biyya tee, maatii tee jaaladhu abbaa. Abbaa garaaf jettee hawaasa kee rakkotti hin galchin. Addunyaa tanarra hamma lubbuun jirtutti waa hunda caalaa mul'ataa fi abjuu kee hordofuu qabda abbaa kiyya. Abbaa kiyya jabaattee biyya tee rakkina kana keessaa baasuu qabda. Na dhageessaa mi abbaa? Ee tole abbaa. Wantaanan siin jee kana galmaan naaf gee yaalma kiyya adaraa. Tole abbaa galatoon. Dhaamsa abbaan kiyya naaf dhaame hojiirra oolchuun dirqama. Dubbii nama guddaa ganama didanii galgala itti dhufan jedhama mitii ree? Abbaa akkanaa qabaachuu kootitti ani dhugaa carra qabeessa namaati. Gorsi maallaqaan hin bitamu. Gorsi riqicha. Gorsi gorsa didduun du'a hin diddu jechuun Oromoon bara durii makmaakte mitii ree? Anis halkanii fi guyyaa, galgalaa fi ganama, roobaa fi caama, qorraa fi aduu, safa dukkanaa fi ifaas osoon hin jenne mul'ata koo duukaa bu'ee milkeessuun qaba. Yoo akkana hin ta'u ta'e jireenya kiyya injifachuun abjuu ta'eeti hafa. Obboleessa mee ol godhi. Maaree na fakkaatta. Lakki As jalaa bade. karaan ana jalaa osoo hin ta'in si jalaa bade. Maal jechuu kee? Osoo karaa deemtu beekte asii achi hin jiru. Mul'ata kiyyaan hordofaa jira. Osoo mul'ata kee akka kiyyaatti hordofaa jiraatte aduun bakka teessuuf baatee sitti hin deebitu. Tiyya maraata. Kan maraate si osoo sammuun nageessi taate kanaafuu maraattuun hidhaa sammuu hirtu si.